Keessatina kan qabu inna sannacha inara bakka akkuma tokko ta'a. Jireen waraqaa jireen? Waraqaa jireen jira. Leesh akkamitti? Jireenaan jedhe ka? Duraan illee osoo waan namni jedhu tokko osoo dhageettee kun hundi sirra hin ga'u ture. Ani oofsinaan dhufa ani boriif iddoo gaariitti waan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota keenyaa kunuga har'a mooga Oromiyaan kun cinaatti argamti. Kanaafuu gaamee Oromiyaa hordoftoota nagaa gaafadhume. Ashima akka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota keenyaa akkam jirtu nagaan keenya bakka jirtanitti sinaa ga'u jecha nuyi nagaa keenya alhamdulillah. Kunuga akkuma guyyaa kaleessa akkuma argitanitti isin wanduratti itti bilbileega Oromiyaan iyyamaa isiniin jedheega rabbi si kabajuu kunuun kabajee beellama kabajee dhuftee jirti mee Oromiyaa baga nagaan dhuftee mee? Ayi baga nagaan nayti. Hayyee meegaa maaltu si qunnamee akkamitti as dhufuu dandeessime daawwattoota ibsi? Akkuma beekamu YouTube kan keessatti gadhiisanii ture namoonni muraasni yookaan namoonni hedduun beekuu danda'u beekuu dhiisuu illee danda'u akkanatti addanaan dhufee imarra dhiisee baduu isaarraan kan ka'e jechuudha. Mana keessan ture mana dura fuudhee ture keessa qophaan ture iddoo sanatti baay'ee haala rakkisaa keessan ture jechuun duraallee yerootarraallee nama beekurraallee addana baasii waan tureef sa'aatiin rakkadhe kanatti immoo deebiitti bilbiluun xiqqoo na rakkise. Gaafa na rakkisee jedhu rabbi isaaf haa kennuuti obboleessi koo ifaan jechuudha. Guyyaa kaleessaa naa dawwalee akkan iddoo kana dhufu na godhee rakkina baay'ee yaaddoon cimaan bakka yaaddoo baay'ee amma nan jedhamne keessan ture. Rabbi isaaf haa kennu naa dawwalee akka yaaddoo sana keessaa ba'ullee na godhee ammallee bakka kanatti iddoon dhufetti mana jiraadullee mana ofiisaanii irraa fudhatanii jiran gubbii keessaati kilaasiin tokko akkan keessa jiraaddu. Naaf kennamee jira bakka sanatti bakka ture sanatti baay'ee yaaddoo cimaa keessan ture kana biraan dalagaarraallee baheen ture manni kiraayeen dhufaa jira baay'ee yaaddoo guddaa keessaati na baasee rabbi isaaf haa kennu jedha akka kanatti kana naasuu danda'e. Tole egaa kun hordoftoota keenya egaa akkuma ishirraa dhageessanitti dhugaatti baay'ee rakkina guddaa keessa turte maaliif manni egaa namni mana Bashidi miti manni kiraa barbaachisaa nyaataa dhugiitu jira achi keessatti gaa ulaagaalee hedduu barbaachisa waan ta'eef kanaafuu gaa obboleettiin xiyyeetuun rakkachurra jedheetan gaa anis gaa isirra jiraadhee osoo hin taane gaa anuma irra wayyaadha jedheetiin gaa akkasitti yaamee isinis rabbi haa kabajuu nama hedduutti itti bilbilee tureen diddee ana garuu gaa alhamdulillah na kabajjee dhuftee kunoo na bira jirti na biratti argamti meegaa isinuma duratti gaafii takka kan gaafadha gaafillee ittiin heddummeessuu keessummaadha waan taateef kanaaf keessummaa miti inni iskaadee deemee malee kanaafuu gaa mee gamanmaan gara gaafitti dabarra mee Oromiyaa maaltu mee sababni inni si dhiisee deemuu danda'eef naa himuu dandeessaa? Wallaahi kanallee waan Uumaa tokkollee waan quba hin qabne jechuun kana jiree waan adda banaa baasee hin qabu. Yeroo hundumaatiin argaa walitti dabalamnee ka'ee mana keessatti nagaa hin qabu inna sannacha inaara bakka akkuma tokko ta'a nagee bakka tasuma nagaan arganne jechuudha akka walitti dabalamnee kaane garuu sababni kana jedhee waan natti himee tokko hin qabu jechuun sababa anatti haaraa fi waan biraatti haaraallee waan addanaa baasee hin qabu. Asirratti bakka baay'eeti. Akka maleetu nageenya keenyallee jeeqamaa ture yeroo sanatti yoon gaafadhalee naan deebisuu hin danda'u maal taate yoon jedhamee naan deebisu maal hin ta'e nanaaree maal ta'e siin jedhee minaa manaa jira yoon gaafadhalee jechuudha. Ammuma kanaatiin ka'ee ba'ee saba egaa kanan deemallee iddoo akkasii naqalee naan jenne ba'ee dhuma deemee ba'ee kan deemerraa guyyaa shan booddee bilbilsaa akka carraa. Bilbila isaa yaalan ture baay'ee bilbilisa dalaguu hin dandeenye. Naannan bilbilee bakka gaafa bakka namoota hedduurratti bilbilee
isaan bukkee deemee yookaan silkiin jalaa bilaa ishee ta'e naaf kan jedhu jechuudha. Homaa tokkollee warroonni dura inni bira dhaqullee hin dhufne naan jedhu jechuudha gaafa itti bilbilu. Amma kana booddee torbee tokko booda natti dawwalee maal naan jedhee ani deemeetiin jiraatii akka feeti ta'ee yoo barbaade akka fedhe ta'uu dandeessa maal naan jedhee. Akkasuma homaa badii illee olos ta'ee badii tokkollee homaa tokko nan gaafanne anillee gaafachuudhaaf yeroo naa bilbile sanatti akkasuma jedhee taraa baasa hundeetu naan kenneen bilbila irratti cufee deebisee yaadee nan bilbili isaan hojjetu. Homaa tokko waan badiin keellee kana naan jedhu hin argine ofii isaatiin manatti maalaata jedhee tan yookiin bilbileen gaafadhee yoo bilbila isaa yaadu bilbila isaan dalagu akka bakka akka inni balleessaa kiyyallee natti himuuf jedhee tan video irratti dalageen ture. Video sana argeen ture ani leeni. Video sani yoo laalee jedhu dhugaatti baay'een gadde. Maaliif gaafa duraa gaafa atilee na bira jirtu sani hedduu waa hedduu sin jedhee ture beekta. Mucaa kan akkamitti amantee namni waa hedduu sin jedheen ture. Isallee mootugaa yoo mucoo tana kan jaalattus ta'ee booda rakkoorraa akka waliin geessine jedhanii ture. Garuu isin lachuun an dhageenye yeroo sanis simmeetii keessa jirtanii haa ta'u. Isaati sanatti argitee mitiiree isaatiin dawwalee maal jedhutti dhuguma sitti fakkaata. Yeroo tokko tokko namni shawwadama namni kamiyyuu dogoggora. Isaati sanatti immoo argite illee yeroo inni biiziina godha akka malee dhuguma natti fakkaate. Yaa waan illee si dhaga'uu hin dandeenye bakka ana jaallateera jedhanii jaalala keessee bakka nama wajjin jiraata wayyaa namoota alaa dhaga'uudha jedheetiin yaadeen kana. Ammas dabarteen qabu maaliif si fakkaate mungkin viidiyoo takka irratti waan inni jedhellee dhaga'een ture obsii ni dhufaa naamin kan jedhu viidiyoo akkasii tokko argeen jira. Sagaleedha haa ta'u video haa ta'u hin beekne obsiin inni deebi'aa kan jedhu dhaga'een ture. Inni kun anillee dhaga'een ture waan sanaa sagaleedhaan footoo kiyya godheetti sagaleedhaan kan inni gadhiise. Isa duras video kan gadhiise ture. Inni mo'ate. Inni video kan biraa isa malee gadhiise ture. Video sun maal jedhaa balleessaa qabdi balleessaa isheetiif dhiisee deeme mana keessatti dhiisee deeme malee immoo alatti miti ala baasee manaa gadi narigne kan mana keessa kaayatamu ba'ee balleessaa immoo qabdi balleessaa sana istuun isinitti himeeti isiniyyuutiin amma koomentii ishee jala deemtanii na arrabsitan isiniyyuu naaf argitu ture dhugaa koo maal jedha. Ati isitu badii qaba jechuudha? Isattu badii qabaa jedha inni. Jedheeti badii qaba jedhe garuu namni tokko akka kiyyatti yoo nan balleesse itti himamaa yoo didame immoo karaa ifaadhaan jechuudha namni jechuudha akka kootti nama barateedha innillee gugura qunnatti himee akkanirraa deebi'u jechuudha. Aan dhugumaan na wajjiniin gara duraatti deemuudhaaf ituu karoora qabaate badii nan qaba miti badii keetti sirreeffadhu kun sirrii miti naan jedhe yoo na gorsa ani hin jedhu. Mee amma Oromiyaa dhiisii amma waa'ee isaa rakkoon qabuuti yoo kadeebuus taate manni kunis mana inni duraanuu beeku waan ta'eef kun rakkina qabu amma rakkoo isin jidduu jiru waan danda'ina fura. Ani kanatu hin taane amma ati obboleessa kiyyaadha sin kabaja sin jaalladhaadha. Yaa ta'u dhageena dura na dhagahame duraan illee osoo waan namni jedhu tokko osoo dhageette kun hundi sirra ga'u ture amma yoo danda'ame ta'e. Yoo inni kan dhufu ta'e yoo inni kan deebi'u ta'e waan jiru laalee yoo immoo akkana booda immoo waraqaan isaa godhatanillee dhaga'ee. Godhamee jira garuu waraqaan sun eenyuyyuu kan itoo hin beekin godhame waan ta'eef waraqaan beektaadha waa'ee waraqaan kaan hin beeku. Namoota tokko gaafa dheeru waraqaadhaaf abbaan hin beekne. Rakkoon qabutti hin jannaqamin naan jedhanii anitti haa bakka waraqaa sanas ofii kooti ciree jira. Waraqaa ciree? Waraqaa ciree jira. Akkamitti? Ciree naan jedhe ka. Isaatu ciree sin jedhee? Waraqaa viidiyoonni dalagee sanarratti ciree naan jedhee jira. Namni tokko si jammar gaafaan qoradhee jedhu ni kan godhamu wayiin akka nama akka abbaatti bakka bu'u yookaan immoo maadhaaf abbaarraati.
iyyaamamuu qaba kan jedhu dhaga'ee jira yoo ta'an amma kana keessa gadi bu'ee beekuu baadhee jechuudha. Innaa amma kanattis immoo anaaf waan waraqaan kaatee jennee ganaanti naa hin qabnu waan dhumateedha kun. Innaa viidiyoo sana erga sana booddeetii balleessaa qabdi maal jedhee dubbatee booddee kan biraas viidiyoo kan biraa gadhiisee ture isas argeen jira. Innaa ofiisinan dhufaa ani boriif iddoo gaariitti waan maal jedha? Hojiidhaaf deemu maal? Hojiidhaaf eeguu nama maratanii haadha warraatii maratanii deemamaa kan beekutti. Ta'uun jedhu jechuudha. Innaa ani boriif iyyuu amma iddoo guddaan sii qaba. Inni ariifatanii maal jedha gaafa naga'u. Kuni ana waan natti fakkaatu jechuun madabbaraa qodaa na godhachuu wayii natti fakkaatu. Lakki amma meetis guyyaa dabruuf jecha wajjin taane afaan isin bayni wanni isin jechuun na rabsine bara amma afachuu gaarii baynanni akkuma walloon jiru araba oromoos jira waan ta'eef araba ani jechuun araba miti bara dhagaye araba filkeenis walitti ni bu'u mumkin immoo inni illee immoo itti dhagaamee michoota mana keessatti adda dhiisee jedhee itti dhagaamee deebi'uun ni mala. Dhaggeeffadhu kaasitti kun iddoo kanatti jechuudha. Ituu deebi'eeti. Miin aftachiise Oromiyaati. Maalis fakkaatee wanni na dhageessin jedhee mumkin namni beektaa waan balleesse tokkotti itti dhagaamee maybe of dhuga deebi'uu mala beeki. Michoota kanatti balleesse jedhee yookaan immoo karma ta'enis ta'u yoo dhiifamallee ka gaafatu ta'e kun isa kana anni yaada akka ta'utti amma na bira jettaa bire si biran jira iddoo kamitti yoo kana taatu nan beeka kana duras na gargaaraa turte bakka haadha baatti gargaarsa haadha babbaan naan goone naa goote kana durallee jechuudha. Bakka namni tokko biyya kana keessatti bakka namni tokko namaaf hin dhaabbannetti naa dhaabbattee jirtu. Garuutiin karaa ammaa karaa isaatii araaraaf yoo dhufellee kan jedhu namni tokko jechuudha yootiin waa hojiif deeme ta'e mariidhaan kan inni wanti naa jedhu. Lammata immoo anillee maqaan kun abadee jechuun maqaa badiisa kun maqaan na balleesse. Balleessaa qabdii ani jechuun hin arrabsine iyyuuti. Jechuun haadha balleessin jenneen akka naareef jechuudha akka madaa'e komaatti hin jenne garuutiin deebee balleessaa qabdi balleessaa isheetu argitaniiti atobsaadha naan jettu jedha viidiyoon sun jechuudha. Innaa ani qodaa miti akkanatti dabbaramu jechuudha. Lafa barbaade dhaqee ooleetii haadha guyyaa meeqa torban lama ol ta'ee jira. Bubbulee gara torban lamaaf ta'e. Innaa bakka barbaade deemeeti wayin haadha manaa achi qabata wayin bakka fedhee deemee dhufeeti anaan ijoolleetti deebi'u ani qodaa miti jechuun namni tokko badii yoon qabaadhellee badii koora yoon dideeti nama bakka namatti himameeti badiin kee kan deeffachuu hin dandeenye si gorsee dadhabe waan ta'eef ani ifata akka itti fufuu hin dandeenye jedhamee adda ba'a. Malee akka kanatti akka barbaadan deemanii akka barbaadan dhufanii kan itti galanii namni akka namaa tokkotti yaadamuu qabadee yaadaan. Jechuun moolaarii namaa fiigu. Sirriidha dhugaa itti masu. Dhugaadha namni bakka hojii tokko yookaan immoo dhimma tokko hoo deeme wal mari'atee bakka kanaatiin deemaa hanga deemuutti taa'ii isin jechuun waliin jechuun ni jira. Haa ta'u garuu immoo akkuma reefu jette immoo yoo mana keessatti yaa'iin jiraatee wal amantiin hin jirre walii galuun hin jirre maybe areefaa deemuun lima. Natti immoo qaba qaamti yoo na gorsa sana fakkeenyaaf wanti tokko badiidha yoo jedhame waan balleesseef ni fixadha ta'e. Namni gisee tokko naara gisee tokkotti yaada. Bari yeroo hundumaa miti kanaaran. Dhaabbadhu dubbiin kun miidiyaa irratti osoo hin baane namni kislaa keessanoo ni fixata ture yookaan immoo atilleen immoo akkuma na dheessiteetti achumaan silaa naa bilbiltee wanna kanaan qunnamee hojjetu ta'e rakkoon qaban si bira dhaabadhaa mungkin isallee yoo qarbu taate immoo rakkina jiru irraa hin hubadha jechuudha. Haa ta'u wanni dabre amma innillee yoo itti dhagamee amma viidiyoo kuma karaa yoo qarbu ta'e yoo itti dhagamee badii balleessuu isaa kana kan hubatu ta'e kunooti manni kan duraan beeku dhufee dhiifama gaafachuu ni danda'a. No galatoomii ani jechuun ani obboleettii keeti jechuun obboleettiin kee tokko tummee bakka kooti bakka koo bulti yaadi. Itu bakka koo tuana ta'e yoo akkam jedhiiti yaadi.
Naa si kabaja si jaalladha si kabaja garuutiin akkina yaada akkas jiru kun tula. Laala Oromiyaati akkina yaadayyuu osoo na ta'eewoo akkamii kan jedhu yaadeetiin michoota ati mana keessatti rakkachuu kan kee hubatteeti siibililleetu akka namaa tokkotti tuubiyoon siibilbiluu na bilbila jala akkaasan turre. Sirriidha garuun kun balleessaa kooti. Facha balleessaa naa horii jechuu kooti miidiyanii innis horiifama gaafate. Inumaa karaan banaadha yoo moo akka jechuun si kabajalleeti garuu wanna akkana jiru kanatu dhiiste natti jechuun jireenya mataa kootiin jechuun jiraadha naaf wayyaa maaliif sitti fakkaate namni tokko gisee tokko yoo madaa'e jechuudha madaan sun hin fayyu keessumaatii ilaali karaa kanaan immoo jechuun amma natti dhaga'ame amma dhukkubsadhe natu beeka keessa kootiin jechuudha innaa namni tokko immoo akka barbaadan deeraa deemanii akka barbaadanitti gangalan immoo andallaa saawwaati jedhee yaadaan waan akkasii jechuudha. Kanaaf jireenya mataa kootiin jiraadha. Haa galatoomannis waan nagaadha. Amma hundaafaati waa'ee isaa tayyib itti deebina. Akkamiin manni si kenne si ta'e moo akkam ilaaltee hirtama? Manni maashaallah natti tolee jira baay'ee iddoo tokko galatoomii jechuun waan jedhullee hin qabu. Jecha nuti xiqqaadha. Wallaahi baay'ee iddoo tokko galatoomii. Hawaa miti yaadda kuni dirqama obbolummaatiin bahee waan ta'eef kun rakkina hin qabu. Ati garuu yeroodhaaf tasgabbaa'ii manni mana keetii jiraadhu akka nama tokkotti manni mana keetii jiraadhuuti obboleettii yaadii. Nimmoo waan biraasitti yaadee. Rakkoon mana keessaa koo annan beeka barannee sin beeka dhibbatan si beeka bakka namni tokko nama jiratti sitti nama bukkee ture. Garuu namni tokko jechuudha jireenya manaa keessatti akkan itti yaadutti akka koote jechuudha. Namni kan biraan illee namni sadaffaan qaamni sadaffaan illee utuu nama gidduu seenii rakkoo mana keessa jiru furuun hin danda'amu. Sirrii ni danda'ama. Yookaan amma miidiyaatti wal baasuu miti jechuudha. Innaa utuuti na wajjin dhuguma jiraachuu karoora jiraachuu qabaate amma kanallee hin fagaatu deebi'es immoo miidiyaa irratti balleessaa qabdi. Miidiyaa masana irratti balleessaa ishee kana hin jenne jedheeti. Balleessa masana eessayyuu hin himne balleessaa qabdi jedhee malee jechuudha. Innaa haa galatoomu waanuma feefuyyuu haa galatoomu garuu jireenya mataa kootti jiraachuun barbaadan masaatti kanatti. Kana itti deebinaa rakkoon qabu laalleetii haala qilleensaa waan jiru laalleetii. Irraa sofna amma atis irra deemuudhaan baga dhuftee manni mana keetii jiraadhu waan fedhee nagaafadhu rakkinni yoo waan rakkatti jiraate nagaafadhu bileskee siif hin jiraansi jedha. Kanaafuu hordoftoota keenya kun akkuma argitan kana rakkoon isaan jidduu deemaa jiru baay'ee ulfaataadha. Indillee mootu balleessaan inni qabu waraqaa egaa waraqaan kaa godhan booda cirii jechuun isaa sun sirrii miti. Kana mootu meeyogaa mungkin namni yoo aaree waa'ee dubbachuu danda'a. Hundaafuu ilaalleetii yoo rakkinni isaan jidduu jiru furuu danda'u ta'e ni furaa. Yookaan isin mootu walumaanuu laallaa inshaallah isinis yaada qabdan nu barreessaa. Walumaarra booda inshaallah Oromiyaan na bira jirti. Mana kee jiraatti rakkoon qabu wanni dalagamu osoo jiraate walumaan gabbaanee miidiyaa irratti waliin dalagnaa isin jennaa gahe kanaafuu mee ati dhaamsa qabattee dhaamsa dhaammadhuuti nuti murra. Asumaan kana jechuu barbaadu hordoftoota kiyyaa baay'ee na jajjabeessaa nama kiraabachaa naannaa turtan karaa kanaan baay'ee galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Taansuudhaan miidiyaa kanarraan lebaleen jira akkuma beekamu. Naamma inshaallah yoo rabbiin jedhee kana booda waan akka walitti deebinu ta'anatti fakkaata. Inshaallah viidiyoo biraatiin walitti deebina hordoftoota keenya nageenyi keenya bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu nagaa naa jiraadhaa isin jedha baay'ee baay'ee.